Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuhu. Kabajamtoota fi daawwattoota keenya, baga nagayaan gara chaanaala keenya dhuftan isin jenna. Har'aan tana falillahi alhamdu wa shukru walitti deebinee jirra. Yeroo dheeraa keessa addaan bannee jechuudha, shaagala garagaraatiif yookaan ammoo waan busy taaneef jechuudha. Walumaa galatti amma walitti deebinee jirra. Osoo gara ergaa kiyyaa yookaan haasawaa kiyyaatti achiin dabarree, wanta tokko akka waan akkaan barbaachisa ta'e kan si yaadachiisuu barbaadu tokko jira. Chaanaala namoo gad argaa jirtan kana, chaanaalli kun akkaan bu'aa qabeessa jedhee itti amanee ta'anii fi kiyyaa waan fi kiyyaatti amane malee isinii fi isinuu beektanii, chaanaalli kun chaanaala akkaan gaarii fi akkasuma namni chaanaala kan haga tokko irratti waa dalagaa jiru kun nama sammuu bilchaataa illee qabu jennee amanna. Ka amanan rabbii kenna. Kanaaf chaanaala kana wannan isinitti fideef maal haa gootaniif gaa isinuu beektu waan taateef, akka subscribe, like gochuudhaan akka inni bakka hedduu gahuu danda'u isinirraa barbaanneeti. Maaliif, chaanaalli kun haqiiqatan wanni chaanala kanarratti dabru dhaabbataadhaan jechuudha. Gorsa adada guyyaa jum'aatiin waraabamee, itti yaadamee, dhiyeeffamee, qopheeffamee jechuudha. Haala saniin afaan Oromoo qulqulluudhaan jechuudha. Afaan Arabaarraa afaan Oromootti gulaalamee akkasitti chaanaalee kanaan irratti isinii dabraa jira waan taateef, kutubaan gaariin akkaan mi'aawan kan yoo dhageettee quufuu hin dandeenye, kan akkaan gurra sisee gurra sisee nu bichaa osoo hin taane kan qalbii nama seenudha. Maasha Allah. Dubbiin kun akka nama akka biraa ta'uusaa dhageeffattee hubachuu hin dandeesse jechuudha. Waan taateef chaanaala kana, chaanaala Shee Sa'iid jedhama. Chaanaala Shee Sa'iid kana bakka jirtanitti akka inni bakka hedduu gahuu danda'u namni ijoollee Oromoo taatan jechuudha. Maaliif, namni inni fayyadu akka warra afaan Oromoo beekan waan taateef, afaan Oromoo keessatti haga tokko shoora guddaa taphata inni yaadna waan taateef kutubaan kunini. Kanaaf billaahi alaikum, gara tokkoon nama ammoo daawaa geessee yookaan ammoo daawaa ergaa ergama Rabbi alayhi salaatu wasalaam namatti geesse keessaa qooda fudhatta waan taateef, like gochuu jiran, akkasuma share share goone nama hedduu bira haa geessu nu isiniin jechuu barbaade. Chaanaala sheekotaa kana akka chaanaaleen isaanii kana namni hedduun argee irraa fayyadamuu dandayu haa goonuti. Kun dhaamsa kiyya isa ardhaati yookaan isa tokkoffaadha. Akkasuma chaanaala keenya kanas like gochuu kan daganne isiniin jenna. Haganuma dhaamsi kee irraa osoo hin guddifne, wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh, fi amaanillahi. خير وجنة جنة آدمنا أدين غرغاري يا رب الأبرار يا رب الأبرار. خير وجنة جنة آدمنا أدين غرغاري يا رب الأبرار يا رب الأبرار يا رب الأبرار يا رب الأبرار أتين غرغاري أتين غرغاري يا رب الأبرار. خير وجنة جنة آدمنا أتين غرغاري يا رب الأبرار يا رب الأبرار.